So always ambo keessan jiraadhaa jijjiirrachuun barbaada yoo itti hin danda'ama. Hiyyuma keessan jira bor sadarkaa jijjiiruun barbaada yoo itti hin danda'ama. Qotaan jira always orientation idha gar thinking orientation. Yeroo hundumaa maal jedhamaa guddanne as yoo galagalte hin danda'amu ach hin danda'amu ol ilaallaan hin danda'amu ach ilaallaan hin danda'amu achoo hin danda'amu abbaafaati hin danda'amu mootummaan hin danda'amu barsiisaan hin danda'amu hiriyaan hin danda'amu kun sammuu ilmoo namaa waan dominate godheef hin danda'amu yaanna. Eda galgala erga amboodhaa gallee hamma halkan walakkaatti hin rafneen isiniin jedhe keelaa isheen jedhamtu faranjiin suni projektii tokko irratti tuma dubbannu waan isaan haasa'anii waan biyya kana hin fakkaannedha. Waan biyya kana hin fakkaanne waan biyya kana ala yaadamu yaadu ilaameen jedheen yaadi si yaaddan gaariidhaa garuu haala biyya kanaa wajjin hin deemu hin danda'amuun jedheen. Maaliif akkasitti yaaddu isin Ameerikaanota waan taataniif isiniif hin danda'ama nuuf hin danda'amu haala amma jiru irratti akkasnaan jette. Sababii nuuf hin danda'ama jennee imaajineeshinii keenyatu gargari. Warri asii imaajineeshiniin keenya hin danda'amu yoo hammanni yoo danda'ame yoo gaariidha kan. Inni sun imaajineeshiniin isaa samiitti ol ba'ee urjii qaqqabee ji'arra qubatee deebi'uun hin danda'ama jedhee kan inni yaaduuf yette. The three stressors of life barabaraan deebi'eera jette. Mucaan Ameerikaa keessatti dhalatu maala nyaadhaa bara jireenya isaatii hin yaadu. Mana kam keessan jiraadhaa bara jireenya isaatii yaadda'u. Maalan dhugaa bara jireenya isaatii gaaffii isaa miti. Maalan uffadhaa hin yaadatuyyuu. Jarri kun maalinni stressors of life. Jireenya namaa stress godhu. Imaajineeshinii namaa waan xixiqqoo yaaduutu sammuu keenya saturate godhe waan ta'eef waan gurguddaa bira ga'uudhaaf nutti ulfaata. Stressors of life. Garuu Afriikaadhuma keessaa ganduma hiyyeessaa keessaa immoo possibility thinkers hin ba'u. Possibility thinkers jedhame. I am jedhame. A possibility thinker. I am a possibility thinker. Amen jettu. Ani jedhame. Hin danda'ama kan jedhuun amana. Maariyaam Maartaa yoo amantaniif kan amanamuuf kan amanuuf hundinuu maaltu danda'ama? Hundinuu hin danda'ama. Mee harka keessan lamaan ol kaasaa. Wanti ati abjootteef hawwite hundinuu hin danda'ama. Har'aa yeroo mana kana keessaa baatan waan hundumaa yoo irraanfattan kanan hin irraanfatina. Hin danda'ama jechaa galaa. Hin danda'ama jedhame. Hin danda'ama jedha. Isa dhumaa hin danda'ama jedha. Samiin bokkaa roobsuun hin danda'ama. Galaanni gargar cituun hin danda'ama. Du'aan ka'uun hin danda'ama. Hiyyeessi sooromuun hin danda'ama. Garbichi bilisoomuun hin danda'ama. Dadhabaan jabaachuun hin danda'ama. Hojii hojjechuun hin danda'ama. Haala har'a keessa jirtu keessaa ba'uun hin danda'ama. Waggaa dhufu an haalli koo hundinuu hin jijjiirama namni jedhu ameena jedhu. Hin danda'ama jedhame. Si'a sadi jedha. Ammas. Isa dhumaa. Yes hin danda'ama. Wow. Danda'ama. Wow. Hin danda'ama. Hin danda'ama. Wow. Wow. Televizyinii kana gaafan dhaabu fakkeenya kana dubbachuu baay'een jaalladha. Meeshaa baay'ee biteen Ameerikaanii fida amma rakkadhutti. Mana meeshaa irraa bitu sanatu cufame. Nan jaalladha mana sana. Waan an barbaadu hundumaa takkaadhumaan achitti dhaqee argadha. Cufame. Maaf cuftu manni kunoo gaariidhaan jedheen Ameerikaa. Jarri jaarsolii lama bara baay'ee hojjenne nu gaa'edhan kana duwwaa hojjenna miti jedhan. Indiyaawwan maaliif sittin himnu jedhan. Nuun real estateis baay'ee qabna Ameerikaa keessaa jedhan. Jeettii fi awuroopilaanis hin gurgurra Ameerikaa keessaa. Afrikaatti marmaarta miti maa tokko nurraan bitattuu naan jedhan. Abbaan akkatti buleessatu beekaa
maal atam jedhu ollaan ullee kaameraa bitee naani jeettis hin danda'an aan jedhan jarri booddee hin danda'amu hin jenneen maal taareen dubbannaan jedheen hoo kanaan nu bilbilii yookiin gaafa sanbadduraa konsaltantii xiyyaara standardiitti barbaaddu nama si wajjiniin haasa'u siif kenninaa jedhan baay'ee gaarii nan galee haadha manaa kottis hin himne nan irraanfadhe maaliif an seriously hin fudhanne Saturday sa'aatii beellamaatti bilbilee konsaltantiin hello abaluun jedhama wat xiyyaara konsaltantii xiyyaaraati waa'ee bittaaf gurgurtaa dubbanna jedheeni kanaaf immoo kan na dhibu maayikiroofoonii isaa oon godheen haasofsiisa haati manaan hin maraatte moo hinaan jette egaa gaaffiin hiyyeessaa maal akka ta'e beektu miti yeroo hundumaa meeqa xiyyaarri gatiinsaadha gaafuman jalqabu meeqaan natti gurgurtu xiyyaara gatiinsaa meeqaan jedhe amma waa'ee gatii dubbannatu hin taane gatiin dhuma irratti dubbanna aynataati barbaaddu dubbanna jalqabaa jedhe discussion isaa na jiru dheeresse namichi asii Addis Ababa isa buumoo dura Awurooppaa bu'ee isa Addis Ababa buumoo isa nama meeqa butu isa keessa ciisan immoo isa keessa nyaatan immoo isa paasenjarii meeqa baatu immoo isa baay'ee fiigu immoo isa fiiwulii hinuma tarattare namichi isa gaariinsaa meeqa gatiinsaa abeet gaaffii Afrikaa kanuma miti egaa akkan gaashan qabne shakkuutti ka'e namichi ituma inni laaffisin baay'ee discussionin keenya xinnoo dheerachuu waan danda'uuf wal arginee haasofnu gaafa sanbata guddaati kuni gaafa dafnoo wal arginu baay'ee gaariidha jennee hin cufne natti galagaltee haati manaan koo fayyaadhaati garuu naan jette fayyaadha eessa qubachiiftaa jette eewutu oofaa jette attamitti binnaa jette argitanii kaleessa waa'ee awurooppilaanii iyyuu hin haasofne har'a xinnoo fooyyofneerra waa'ee eessa qubachiisna haasa'utti kaaneerra jechuudha baay'ee kan isin dinquu waldaan keenya waldaan keessa jiru Peachtree City naannoo ani jiru waldichi walakkaansaa paayilotootaa fi hostesoota baay'een isaaniif paayilatoota Delta Airlinesiti namichi paayilatoota leenjisu ofiis xiyyaara oofu namni guddaan tokko yeroo hundumaa baay'ee walii wajjin dubbanna gaafa sanbata guddaa waldaa booddee dhufeetu ilaamee Dooktar Gammachiis jedha haadha manaa koo wajjin dhaabanna yeroo hundumaa waa'ee tajaajila keetii yaada karuma kaman si wajjin